Maqaabba kanilmaa kana fura qulqulluu waaqayyo tokko amiin. Kiristoosin kiristaana kan taatan guyyaa 48 cubbamuudhaan mucummaa Sillaasee kan argattan maatiin haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam maqaa waaqayyo jiraatiin nagaan sin gaafadha. Akka mooltaan akka yeroo kanaaf daqa kana geessan amiin. Waaqayyo gooftaan abbaan jaalalaa mootiin waaqayyo jiraatan barabaraa osoo akka badii cubbuu keenya hin ilaaliin akka arjummaa fi baay'ina dhiifama isaatiin kan nu eegee kan nu tiskee yeroo kanaan nu gahe maqaan waaqayyoo uuma keenya nu yaa cubbamtootaaf kan ulfaate kan kabajame nuuf yaa ta'u amiin. Bira haftee galateeffamuu nama lashee kan hin taane teessoo haadha waaqayyoo abdii sanyii addaan kan taate kennaa fannoo jalaa kennaa guyyaa jimaataa qulqulleetti dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan ulfaate kan kabajame nuuf yaa ta'u amiin. Akkasuma qulqulloota ergamoota toloota raajota duuka bu'oota waaqayyo akka waaqayyoon aangoo fi kabaja isaaniif laatetti galanni ulfinni isaaniif yaa ta'u amiin. Egaa obbolaawwan keenya chaanaalii Sosanaa yuutuubiif haaraa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuu hin dagatina. Akkasuma baga guyyaa ayyaana cuubbatiin sin ga'een sin jedha. Ayyaana gaarii ayyaana jaalalaa ayyaana cubbuu keenya irraa cubbamne bilisa baanu waaqayyo gooftaan haa taasisu. Hundumti keenya iyyuu guyyaa kana hin geenye jedhanii abdatanii kan hin geenye adoon gahee nafan baay'ee jira. Isaan keessa immoo nu filatee guyyaa kana nu gahee jira. Galanni ulfinni maqaa isaaf yaa ta'u. Hundumti keenya iyyuu bakka jirrutti ayyaana gaarii nuuf haa ta'u jechaati. Walaloo gabaabaa ayyaanaaf cubbatti qabadhee dhiyaadha. Ammaaf gara walaloo kootti sin dabarsa. Amma dhumaatti dhaggeeffadha. Galatooma. Ishoo gooftaan nuuf cubbame Yordaanos dhaabbatee hafuura qulqulluun bifa gugeen buutee irrattis kan buute nuttis kan mul'atte sagaleen dhugaatis irratti dubbate sagaleen dhugaatis irratti dubbate har'a nuuf cubbame ilmi kan dhalate kunuu sobaa miti wangeela dubbate gooftaanis cubbame Yordaanos dhaabbatee jireenya haaraadhaaf sadummaa gorfatee laga baay'ee keessaa inni kan filate mucummaa Sillaasee nuufis kan argate gidduu ishee bu'ee laga keessa dhaabbate ishoo laga Yordaanos gooftaa kan simatte ishoo laga Yordaanos gooftaa kan simatte. Maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu cubbamne kiristaana ofiin jenne haa bullu jireenyaaf cubbamne du'ii keessa hin jiru ammas nu haa galu hafuurri qulqulluun ammas nu haa galu hafuurri qulqulluun. Koota yaa cubbamnu yaa ilmaan namootaa amantiin dhaabbannaa akka ilma gootaa bishaaniin cubbamnee waan hundumaa moona Sillaasee waamamnaa galmisaas maqoota. Qulqullichi Efreem wanta gaarii yaade cubbamuu waaqayyoo dursee kan dubbate fayyina nuuf laate nuuf arjoome malee yoom garaa jabaate nuuf arjoome malee yoom garaa jabaate. Tawaahidoo ta'uu yoo mirkaneeffattee bishaaniin cubbamtaa lammataa dhalattee cubbanis fayyina gooftarraa barannee ilma waaqa jechuun kabajaan waamamne ilma waaqa jechuun kabajaan waamamne. Ilililil nuuf cubbame gooftaan abbaan keenya cubbadhaan guddanne lallabii nageenya cubbana toon jirre maal gochuu dandeenya hafuurri qulqulluu nuuf haa ta'u jabeenya hafuurri qulqulluu nuuf haa ta'u jabeenya. Amiin amiin. Galanni abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf waaqayyo tokko hanga bara baraatti amiin. Walaloo koo asirratti dhaabeen jira. Kan itti fufu faarfannaa ta'a. Faarfannaa koo wajjin turtii gaarii.
fayu barbadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bite Kiristoos qofada eeyyeen dukada kan fayu barbadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bite Kiristoos qofada eeyyeen dukada. Sanyii namaa hundaaf samiirra kan bu'ee eeyyeen dukada du'ee du'aa bu'ee jireenya nuuf laatee gooftaan sumada kan fayyu barbaadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada harka Yohaannis yoo cubbaan taatise eeyyeen dukada fakkeenyi kee hundumatti jaalalaatee fayyisaadhatee kan fayyu barbaadu amantiif cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada Yohaannis yoo cubbee bishaaniin inni eeyyeen dukada kan booddee dhufummoo sin cubbaa biddanii inni fuuranii kan fayyu barbaadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada lubbuu badee ture fayyinaatti baasee eeyyeen dukada waaqummaa keetiin jireenya nuuf laattee du'a nu oolchitee eeyyeen dukada kan fayyu barbaadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada xalayaan garbummaa Yordaanos hin ture eeyyeen dukada xoofoo du'aa kootii jireenyaatti jirtee du'a na furtee eeyyeen dukada kan fayyu barbaadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada fayyinni amantii cubbadaan argama eeyyeen dukada addunyaan hundumtuu isaan baraarama gooftaan furama eeyyeen dukada kan fayyu barbaadu amantiif cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada fakkeenya gugeetiin nu bu'ee hafuurri eeyyeen dukada garaa keenya dhufee gooftaan jaalalanii isaan baranii eeyyeen dukada kan fayyu barbaadu amantiif cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada fakkeessuudhaaf malee addunyaan sabada eeyyeen dukada abbaan qulqulluun amaaneen qofada inni gooftaadha eeyyeen dukada kan fayyu barbaadu amantiin cubbada eeyyeen dukada diigaan kennuu bitee Kiristoos qofada eeyyeen dukada amiin galanna abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf waaqayyoof hanga bara baraatti
Asirratti raawwannee sirraa amma walitti deemnutti turtii gaarii ayyaana gaarii hunda keessaniif jawaadha. Jordanos kan carrom